Maalilatti maalidha? Mana sikin ifu Simali. Titi, gifu. Masukati. Kamu ide ina tikiti. Fakiko, elako, lafarako kenatti maduka mucako. Fakiko, Fakiko, ela di beke kesanatti maduka. Fakiko lafarako kembe ku mucako. Arke ki fidarme. Tole mucako. Simali. Kulo tartiko. Harme. Tole mucako. Harme. Simali. Akka jaalatitti. Jaaladhuun. Jaalala anaaf laadhuufi. Harme. Arme. Fakiko nangalle. Mana. Fakiko mana maini Fakiko. Fakiko lalaku. Fakiko lalaku. Fakiko. Orang Fakiko itu negara bercampur. Fakiko. Ayo bercampur. Fakiko nak berubah lagi bercampur. Fakiko mana aku? Esa ufaatat mucako. Hiriyoota koo wajjin bashannaneen xaxxabadheen dhufaa jira. Kottugaa deemnee abbaa kee barbaannaa yerooni bakkeena ture dhufsi malee mana jirtu abbaan kee mana jiru qeenqee badii waa'ee abbaa keetii immoo beekta akka inni dhukkubsatu kottu. Abbaan koos maraatus malees maraatuudha. Namni mana jiru hin jiru amma buddeena nyaadha. Maaloo deemte nyaata dhala koo kottu deemnee dhumna. Maraatuudhaaf jedhee nyaata dhiisamu. Waaqayyo taaraaramu yaa mucaa akkasii.
Armeno. Aku jirti. Na wajjin dhufan namatu waameen na wajjin dhaabatanii haasa'e. Hin dhufu. Garaa koo. Maal si dhukkuba moo? Garaa koo nagu. Kamsi godha? Nagu. Wayyoo du'eera. Du'eera maal natteetti? Jabaatu maali? Garaa koo ta'e? Maal akkamsi godhamu? Irra baas gara. Irra baas. Akkamsi godha? Nagu. Jabaatu maal ati dhiiramti? Anaan. Ati buluqe. Jiru jabaatu. Maal? Anggaas. Kuno erga nulfaa'ee ji'a lama waan hin gochuu qabu hin beeku. Maatii isaatti muufi ofiiyyuu nagaan qaban dubbii irratti moo dubbii dabaluun barbaadu. Dhiisee taa'uufi akkamiin godheetan ta'a. Godaannis isaa madaansaa garaa koo keessa jira. Durba ta'uu kooti kan kanarraan nage. Kana taa'ee ilaaluurra summii dhugee ofis balleessuu naa wayya. Seenaan kun lafa kanarraa. Lafa fakkiin koo dhaqee naquu naa wayyu. Yaa Waaqayyo, akkan jaalladheen gooneetis beeku. Furmaata yeroon dhabuun kanarra ga'e. Filannoo biraan qabuufan kana godhu. Waan tokko gochuu hin danda'u. Cireen kanaa immoo garaa koo keessatti guddachuu hin qabdu. Kun biyyaafis hin taatu, lammiif hin taatu, ofiiseefis hin taatu. Gadheerraa kan dhalate gadheedhuma. Kanaaf jiraachuu hin qabdu, baduudhuma qabdi malee. Sanyiin gadhee lafa kanarra jiraachuu